Bulchiinsa Dirree Dhawaatti torbaan tokkoof mariin ajandaa sassaabuu boqonnaa duraatiin qopheessummaa komishinii marii biyyaalessaatiin gaggeeffamaa ture kan xumurame hoggaa ta'u bakka buutonni hawaasaatis ajandaalee murteessaa jenii itti amanan walitti qindeessanii komishinicha qeebalchiisaniiti jiran. Sirna ajandaa qeebalchiisuu kanarratti argamanii haasoo kan taasisan komishinarri komishinii marii biyyaalessaa ambaasaaddar Mahmud Diriir yeroo ammaa ajandaalee sassaabamuun nageenya biyyattii waareessu tumsa godhamu keessatti hawaasni seenaa hojjechaa akka jiru himaniiti jiran. Hizbu ajandaawwachuun aqirbo'aal salaamaachin yetsannaa ndihoon hullaachinim. Yeroo ammaa ajandaalee sassaabuun nageenya keenya waarsisuuf tumsa taasifamu keessatti hawaasni seenaa hojjechaa jira. Biyyattiin cabiinsa rakkoolee waldhabbiitii fi waraana keessa baasuudhaaf gama nageenya sadarkaa fooyyeetti ceesisuudhaaf ejibbaa taasifamu keessatti hirmaattoonni qooda gamasaa bahachaa jiraachuu isaanii dinqisiifataniiti jiran. Agarin kasibiraatti awwatatoo. Biyyi teenya cabiinsa waldhabdee fi rakkoo waraanaa keessaa baasuu fi gama nageenya fooyyeetti ceesisuuf ijibbaata taasifamaa jiruuf hawaasni galatoomuudha qaba. Goolabbii marii ajandaa sassaabuu kanaan hawaasni ajandaalee dhiyeessan kanneen akka bulchiinsaatti fi biyyaatti dhimmoota murteessaa ja'an haasaniiti jiran. Ajandaa waan ta'uu danda'an walitti gurree bifa shanii gurmeessine bifa shanan itti gurmeessine maali? Ta duraa heerri biyyattii haala itti fooyya'uu danda'u. Fooyya'iinsa heera biyyattii jennee ajandaa tokkorra keenya ajandaan duraa waa'ee bulchiinsa keenyaati. Waa'ee bulchiinsa keenyaa chaartarii wajjin walqabatee gabiidhaa wajjin walqabatee qaama baadiyyaadhaa hammachuu dhabuu isaatii wajjin walqabatee beekamtii sadarkaa federaalaatti higa mangistii keessatti beekamtii qabaachuu dhabuu wajjin walqabatee kana keenya jechuudha. Ajandaa biyyoolessaa jennee maasis seera biyyattii wantoota fooyya'uu qaban jalatti tuttuyne akka rarraateetis ajandaa qofa taateenaaf jalatti waan tuttuyne jira. Komishinarri marii biyyaalessaa ambaasaaddar Mahmud Diriir turtii marii kanaatiin akka bulchiinsa Dirree Dhawaatti dhimmoowwan murteessoo tahan hawaasni yaadasaa laachuudhaanii fi ajandaalee murteessoo akka bulchiinsaattii fi akka biyyaatti fayyadan jenitti amanan laachuu isaanii akkasumattis haala mijaa'aa uumame kanaaf hirmaattota marichaattis galateeffataniiti jiran. Akkuma beekamutti guyyaa jahaan kana Dirree Dhawaatti walmarii biyyoolessaan sadarkaa ajandaa walitti guuruu manni wakiilota isaa abbootii amantaa paartiilee siyaasaa hawaasa adda addaa ammaas jara dhiibama qabu hundumtuu itti hirmaatanii ajandaa isaanii baafataniyyuu ajandaan sadarkaa lama qaba na fakkaata maaliifif iyyuu waan yaa'ii Dirree Dhawaa waan rakkoo Dirree Dhawaa gidduu galeessa godhatee baheetu jira ammaas waan akka biyyaa rakkoo biyyi kana biyyi teennu kuni keessa jirtu irraa baasuu danda'u baafataniyyuu hoggantoota bulchiinsa Dirree Dhawaa baay'ee galateeffanna. Jara komishinarraa dhufan hundumtuu kan nu gargaaran waan ta'eef baay'ee galateeffanna. Marichinis milkaa'inaan xumuramuu isaatiis ibsameeti jiram.